الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Teessumti teenna ta har'aa ta barmoota Ramadaanaa teessuma 12ffaatii, aadaaba tilaawatil Qur'aanii jechuu irraa qaraana. Osoo isatti hin seenin dura, darsii kaleessaa keessatti wayta dubbannu aayata aakiraa san qajeelaan osoo hin hiikin waan dhiifneefi isii san irraa baafna jechuudha. Irra deebinaa xiqqoo isii. Rabbiin maal jedha? ويوم يعض الظالم على يديه ka jedhu san Rabbiin maal jedhaan? Mee dubbadhu yaa ergamaa keenna, gaafa namtichi nafsee ufii miidhe, ka Rasuuliin jala deemuu dhiisee uf miidhe, harka isaa lamaan uf ciniinu gaabbii irraa, ka maal jedhu? Yaa hawwiitiyya, yaa badiitiyya, osoo Rasuuliin jala deemee waan inni Rabbi irraa dhufeen irraa fudhadhee jiraadhe, osoo karaa isaa deeme, karaan isaa ka nagaatti nama geessuu jedha. Ammallee maal jedha? يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا, yaa badiitiyya, osoo kaafira jaalallee godhachuu dhabaadhee, hiriyyaa godhachuu dhabaadheetiin Rasuula jala deemee jiraadhe jedha guyyaa qiyaamaa. Kaafirri sun beeytaa na jallisee jira, Qur'aana irraa na jallise erga Rasuulli natti geessanii jedhan jedha. Shayxaanni aslimaayyuu ilma namaa kana hedduu ni xiqqeessa. Yoo balaa wahii isatti bu'e irraa dheessa. Akkuma guyyaa qiyaamaatu irraa dheessee, ani isinirraa qulqullaa'e, isin jala deemtan malee ammaal isinii godhe ka jedhu san. Rasuulli ammoo maal jedha? Rabbitti himachuu haala qawmii tuuta Qur'aan zamana sanii keessatti, yaa Rabbi, tuutti tiyya tun ta ati itti na ergite tun Qur'aana kana dhiisanii irraa garagalanii jedheetiin Rabbitti himannaan, Rabbiin maal jedhaan? Waan ati argite kana, waan tuutatan ta'e irraa si rakkisuu, karaa Rabbii irraa si dhoorguu kana barsibichaa miti. Ambiyoonni asiin duraallee akkanuma argaa turani. Ambiyaa asiin duraa maraafuuyyuu warri tuuta isaa irraa, warri haqarraa jallate, warri kararraa baye, warri diinii Rabbii dura dhaabbatu akkanumatti ture. وكفى بربك هاديا يهدي إلى الحق, siif gaya Rabbiin kan kee kasi qajeelchu karaa haqaatitti, ammallee kasii tumsi isa, tumsi isaa bichaan siif gaya jedha. Tuni darsii kaleessaatirraa jechuudha. Darsii hadhaatitti yoo deebinu, yaa obboleeyyan Islaamaa, Qur'aanni kun ka fuulduree keessan jiru, ka qaraatan, ka dhageettan, ka haffazdan, ka katabdan kun kalaama Rabbiiti, kalaama Rabbal caalamiinaati. Ilaahii warra duraaniillee ka ta'e, warra boodaallee ka ta'e, حبله المتين, haada isaa jajjabaa bar, haada Rabbii jajjaba ka Rabbiin nama geessu karaa qaceellumaati. Ammallee zikrii barakaa qabu, nuura ifa gala, ka Rabbiin haqiiqaan dhugamaan akka isaan malutti ittiin haasaye jechuudha. Haasaa Rabbii kennaati jechuudha, عز وجل سبحانه وتعالى. Haasayee Jibriilitti, Rabbiin Jibriil irratti buusee, tokko warra malaa'ikoota Rabbitti kalaamanii irraa ka ta'e, Jibriil fuudhee qalbii Nabi Muhammad irratti buuse. Maaliifi? Akka warra nama rifachiisu, azaaba irraa nama rifachiisu, jannataan nama gammachiisu irraa akka ta'uuf. Ka inni itti buuse illeen, ka Rabbiin Jibriilitti buuse, Jibriil fuudhee Rasuulitti geessi jedhee Rabbiin ergeen ittiin dhufeen, afaan Arabaa ifa gal'aan, ka sifti isaa sifa guddoodhaan, sifa kabaja, bifa kabajamaadhaan ka Rabbiin isa dubbate. Maal jedhee? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن jedhe Rabbi. Baatiin Ramadaanaa ta Qur'aanni isii keessatti buufame bar, هدى للناس, ilma namaa kana qajeelluma isaaniiti isaan qajeelchuuf, وبينات من الهدى, aayattan ifa galtuu, malkatoota ifa galtuu qajeellumaa, والفرقان, ta dharaaf dhugaa addaan namaa baaftu kana jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Ammallee aayata bira kun Suuratul Baqaraa keessa maal jedha? ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم, sitti qaraanaa bar aayata Rabbii irraa, zikrii akkaan ogeessi Rabbiin, zikrii ogeessoo jechuudha. Akkaan ogeessa ka ta'e Rabbiin zikrii isaatii bar. Al Imraan akkas jedha Rabbiin: يا أيها الناس, yaa ilma namaa, قد جاءكم برهان من ربكم, bar isinitti dhufee jira daliilli, ragaan Rabbii keessanirraa. Eenyu sun? Ergamaa Nabi Muhammadii bar. Rabbi irraa isinitti dhufe, Rabbi isinitti ergee bar. Wa-anzalnaa ilaykum nuuran mubiinaa jedha Rabbiin. Wanni inni isinittiin dhufeenilleen ragaan cittuun ka waa takka wanni wahii hin qabne ka inni isinitti dhufeen, gartee wanni ifa galaan ka inni isinitti dhufeen Qur'aana kana. Irra caalaan Qur'aana kana, hadiisnillee osoo jiru. Waan ragaa bahu, nabiyyummaa Nabi Muhammad ka ragaa bahu, ergamaa isaan ergamaa ta'uu ragaa ka bahu, ammallee risaalaan isaanii tun risaalaa boodaati, as boodarraa risaalaan jirtu jechuu. Qur'aana ifa gala karaa qajeellumaatitti nama qajeelchu kana isa wajjiin buufne jedha Rabbiin, isinitti buufne bar jedha. Qad jaa'akum min Allaahi, Rabbiin biraa isinitti dhufee jira bar, nuurun, nuurri ifaan, wa kitaabun mubiin, kitaabni ifa galaan, yahdii bihi Allaahu, ka Rabbiin qajeelchu, man ittaba'a ridwaana, jaalala isaa jala ka deemu, subula salaam, karaa qajeellumaa, karaa nagayaatitti, karaa jannataatitti ka qajeelchu. Wamaa kaana haadha alqur'aan jedha ayata biraa keessatti ammallee Rabbiin, hin taane bar Qur'aanni kun an yuftaraa min duunillaahi, ka namni ufirrumaa kaasee, ka Rabbiin hin jedhin namni ufirraa kaasee dalagee isa uumee miti bar. Akka jarri kaafiraa jedhan san ufumarraa kaasee namni kun Rabbitu akkana jedhe jedhee Rabbitti ka erkisee miti bar. Maaliif akkas jechuu dandeette Qureeshaa fi warri Rabbitti kafare? Fakkaataa akka isaa fiduu dadhabanii jennaaniin in huwa illa ikhtilaaq hin jenne, kana ufirrumaa kaase, in huwa illa asaatiirul awwaliin, waa warri duraanii kataban akkana jedhan. Maali ka akka isaa fiduu dadhaban? Akka isin jettan sanii miti. Walaakinnahu musaddiq, Qur'aanni kun ka dhuga oomsu bar inni. Walaakin tasdiiq alladhii bayna yaday, kitaabban Rabbiin asiin duraan buuse marti dhuga ka jedhu bar inni. Waan isii keessatti murtii irraa walitti qabamee jiru addaan ka baase bar inni. Qur'aanni kun shakkii wahii isa keessa hin jiru, birdhaa wahii isa keessa hin jiru. Maal ta'uu isaa keessatti? Rabbal caalamiin irraa buhuu keessatti, Rabbii waan mara uume, qulqullummaan ka isaa, ol aantummaan ka isaa taate, isa biraa bu'e jechuu keessatti rakkinni wahii yookiin birdhaan wahii, shakkii wahii hin jiru jedha Rabbiin Suuratul Yuunus keessatti. Ammallee suura tana keessa maal jedha Rabbiin? Yaa ayyuhannaas, yaa ilma namaa, qad jaa'atkum, isinitti dhuftee bar, mawcidatun, gorsi, min rabbikum, Rabbii keessanirraa isin yaadachiisuun, isin kajeellachiisuun, isin sodaachisuun isin dhufee jira bar Qur'aana kana keessatti. Qur'aanni kun kana mara of keessaa qaba: nama gorsuu, nama kajeelchisuu karaa jannataa, nama sodaachisuu karaa ibiddaa irra. Wahuwa, inni beeytaa, shifaa'un limaa fil quluub, shifaa'un limaa fis suduur jedheen Rabbiin. Fayyisoo bar waan qoma keessa jiru, waan qalbii keessa jiru, dhibee bir'achuu, dhibee shakkii kana isatu fayyisa, Qur'aanatu fayyisa, Rabbiin Qur'aanaan fayyisa. Wahudan, qajeelluma inni ammallee karaa haqaatitti nama qajeelcha. Warahmatun lilmu'miniin, rahmata warra isatti amaneef. Maal jaratu itti fayyada taree? Ka biraa namni isatti amanin irraa waa takka irraan fayyadatu beeyta kan jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ammas maal jedha Rabbiin? Alif laam ra, kitaabun uhkimat aayaatu summa fussilat min ladun hakiimin kabiir jedha Rabbiin. Waan jedheef alif laam ra Rabbi beeka. Kitaabni kun ka aayanni isaa akkaan tolfamtee bar, nazmiin zaahira kanaanis ma'anaan keessaalleen halala wayii, qoo'inna wayii, hir'inna wayii keessatti hin argitu barate. Wanni marti waan tolfamee ka Rabbi tolche. Summa fussilat aayaatu, summa fussilat, ergasii addaan bayyansitee Qur'aanni kun addaan ka baase bar, halaalli kana, haraamni kana, amriin kana, wanni Rabbi itti nama eemaru, wannahi, waan irraa nama seeran, walwacdi, baallama Rabbiin warra isatti amanee warra isaa buleef seen, walwaciid, sodaachisaa fi gartee kajeellachiisaa warra Rabbitti kafare, warra Qur'aana irraa garagale, yoo Rabbitti deebitan waan gaarii isinii jira, yoo akkuma diddanii achi garagaltaniin haftan ammootu beekadhaa jechuun akka keessa jiruuti. Wal qisas, qisasa warra asiin dura akka keessatti addaan baate, wanni kana fakkaatu hedduun. Inni eenyuun biraa ta'e duuba Qur'aanni kun? Min cindi hakiim, min ladun hakiimin khabiir, Rabbii akkaan ogeessaa biraa dhufee bar. Waan mara olii gadi garagalchuu keessatti, shari'aa akkaataa ummanni islaamaa ittiin buluun buusuu keessatti, khabiir, beekaadha bara, beekumsi isaa ka fulla'u Rabbiin keenya, biahwaali cibaadihi. Haalliin gabroota isaa mara beeka, waan isaanii tolu mara beeka ammallee subhaanahu wa ta'ala. Maal jedha ayata biraatitti ammallee Rabbiin suuratul Hijriin keessatti? Innaa nahnu nazzalna dhikr, qur'aana kana nutu buusee jedha, wa innaa lahu lahaafizuun, nutu isa eegalle. Namni waa itti dabaluu danda'u hin jiru, ka waa irraa hir'isuu danda'u hin jiru, homa takka isarraa tuquu hin danda'an jedha Rabbiin. Nutu buuse, nutu eegalle jedha. Taansee maal jedha ammallee suuratul Hijriin keessatti? Walaqad aataynaaka sab'an min almasaanii والقرآن العظيم. ولقد آتيناك يا نبي محمد الفاتحة التي هي سبع آيات، فاتحة آية 7 qabdu sitti buufnee jirra nuti. وهي القرآن العظيم، isiin قرآن guddaa bar، قرآن guddaa suuraan tun. لا تمدن عينيك، ija tante hin diriirsin. Garam? إلى ما متعنا به أزواجا منهم، waa warra kaafira jiruu duniyaa tanarratti gosa gosaan bifa bifaan isaan qananiifne kana achi hin laalinati. ولا تحزن عليهم، etuni ni'imaa deemtu waan jabduu hin seehin. ولا تحزن عليهم، jarri si kijibsiisanii sitti amanuu dhabuu kanaafillee hin yaaddayin isaan irratti. واخفض جناحك للمؤمنين، mu'mintoota warra sitti amananiif uf gadi qabi jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammallee suuraa biraa keessatti maal jedhaan Rabbiin suuratul Nahliin keessatti? واذكر أيها الرسول، dubbadhu mee gabricha keenna, yaa ergamaa keenna, gaafa ummata tan cufaayyuu rasuula warra isitti ergame wajjin kaafnu, rasuulli marti ergamaan isaanii ragaa ka isaan irratti ba'u, waan isaanitti geesseen, waan isaan dubbataniin ragaa ka itti ba'u. وجئنا بك، sillee si finnaa bar yaa ergamaa keenya شهيدا على الأمم جميعا، ati ummata tantee bichaa miti, ummata mara irratti ragaa baataa bar. Qur'aana kana sirratti buufnee jirraa bar. Maaliif jennaaniin? تبيانا لكل شيء، لتبين ما كل ما يحتاج، waan namni itti hajamu, hajaan namaa itti jirtu mara akka ifa galchituuf sirratti buufnee bar. Halaalalla, waan halaala ta'e, waan haraama ta'e addaan baafte, ka sawaaba itti argatan, ka qixaata itti argatan, waan biraallee maraa akka addaan baaftuuf sirratti buufnee bar. Ammallee qur'aana ka buufneef nuti هداية للناس إلى الحق، karaa haqaatitti nama haa qajeelchuuf. Rahmata, ammallee nama isatti amanee waan inni isa keessa jirutti dalageef qur'aanni kun. بشرى للمسلمين، ammallee gammachuu inni bar mu'mintoota Rabbitti amananii wanna isaan ganaa eeggatu, waan Rabbi isaanii qopheessee jiruuf isaan gammachiisa. Qananii hin sochoone ta abad taatee teettu jannata keessatti kanalleen isaan gammachiisa bar. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين jedha Rabbiin ammallee سورة الإسراء keessatti. Qur'aanni kun kan nuti Nabi Muhammadiin irratti buufne kun يدل على أحسن السبل، irra gaarii karaatitti nama qajeelcha. Irra gaariin karaa kami jennaan, karaa diin al-islaam. Mu'mintoota tana ammallee itti himaa bar. Maal itti hima? Maaliin gammachiisa mu'mintoota? Mu'mintoota akkam? Warra amanne bichaa jedhanii hafanii miti, warra gaarii daddalagatan, waan isaan gammachiisu, sawaaba guddaa ka Rabbiin isaanii lafa kaa'e kanaan isaan gammachiisa. Jarriin mu'mina warra Rabbitti amanuu didee guyyaa qiyaamaatittillee kafaree jedhe ammoo waan isaan yaachisu isaanitti hima bar. Suni maali? Azaabatu isaanii qophaa'ee jira ka akkaan isaan laalessu. Guyyaa qiyaamaa Rabbi kana isinii qopheessee jira jechuu itti hima. Ammallee maal jedha Rabbiin ayata biraa keessatti? وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، qur'aana kanarraa waan fayyaa namaa ta'u, ka rahmata ta'u mu'mintoota kana buufne jedhe. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا، jarriin zaalimtoota hongoo isaanii dabala. Abbaa Rabbi hidaayaan fedhiiniif bara osoo haga beetetti qaraate jallinna itti dabalan. Maal jedha ammas Rabbiin? قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله. Bari osoo jinnii fi insiif jinni illee wan jirtu marti walitti qabamtee. Waan qur'aana kana fakkaatu finna, ka akka isaa finna jedhaniiti homa takka fiduu wayin danda'an, fakkaataa isaa fiduu hin danda'an. Rabbi irraa bar nama biraa miti. Walaw kaana ba'duhum liba'din zahiira, osoo gariin isaanii garii isaanii wal gargaaranii jedhanillee homa takka fiduu hin danda'an. Ayata itti aantuun ammoo maal jedha? Suuratu Xaaha jedha Rabbiin. Xaaha waan jedheef Rabbi beeka. Maa anzalnaa alayka alqur'aana litashqa, yaa ergamaa keenya, bar qur'aana kana wanni nuti irratti buufneef sababaa goggoginsa, sababaa ammootuu nafsee tantee ati uf haa cinqituufi miti bar. Yoo jarri sitti amanuu didan, Rabbitti amanuu didan, uf hin cinqin. Illaa tazkiratan liman yakshaa, wanni nu sirratti buufneef yaadachiisi ati abbaan Rabbiin qajeelumaa isa waffaqe, nama Rabbi sodaatu sanii yaadachiisi jechuudhaaf. Tanziila mimman khalaqa al-arda was-samaawaati al-ulaa, qur'aanni kun ka buufame Rabbii dachii fi samaawaamatti, dachii fi samiiwwan ol fuudhamtuu taate kana, Rabbii dachii uumee fi ka samaadhan samaawiidhan ol fuudhamtuu taate uumetu isa buuse bar. Qur'aanni kuni guddaa bar. Maali guddaa? Dilbi guddaa biraa bu'e, ka Rabbii keenya guddaa biraa bu'e bar. Kana jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tabaaraka alladhii nazzala alfurqaan, tamajjad watanazzah, qulqullaa'e guddate Rabbiin keenya, qulqullaa'e ka buuse qur'aana kana furqaaniin, ka buuse furqaan ka haqaa fi dhara addaan baasu gabricha isaa irratti ka buuse. Liyakuuna lilcaalamiina naziiraa, akka caalama kana mara karaa ibiddaa irraa akka rifachiisu. وإنه لتنزيل رب العالمين jedha suurata biraa keessatti ammallee Rabbiin. Beeytaa, qur'aanni Nabi Muhammadin irratti nu buufne kun Rabbii waan mara uume biraa bu'ee bar jedha. Eenyutu bu'een? Nazala bihi ruuhul amiin, ruuhi amanamootu isaan bu'e bar. Jibriil, Jibriiltu fuudhee bu'een Rabbi bira. Eessarrattiin bu'e Jibriil? Alaa qalbika, qalbii keeti irratti buuse. Litakuuna min almunziriin, warra ergamanii nama rifachiisan, ka azaaba Rabbii irraa nama sodaachisan irraa akkati taatuuf yaa Nabi Muhammad. وإنه لفي زبر الأولين، beeytaa, qur'aanni bilisaanin arabiyyin mubiin ka bu'e ammoo lisaana arabaa ifa gal'aan. Qur'aanni kun beeytaa dubbatamee jira, kitaabban asiin duraa keessatti illee dubbatamee jira bar. Kitaabban asiin dura buute marti isaan gammachiiftee jirtan kitaaba akkanaatti dhufa jechuu. Awalam yakun lahum aayaata waadihaatiin ka bu'e inni. Awalam yakun lahum, maal isaaniif hin taane, aayatan malkata an ya'lamahu ulamaa'u banii Israa'iil. Qur'aana kana ulamaani banii Israa'iila Rabbi biraa bu'e jedhee kitaabni duraanii akka itti dubbatetti beekuun kun bichaan malkata Rabbiin biraa bu'eef isaanii hin ta'u. Allahu a'lam. Ammallee maal jedha Rabbiin? Wamaa tanazzalat bihi shayaaxiin. Qur'aanni Rabbiin biraa bu'e bar. Shayaaxiin ittiin bu'uu hin dandeettu bar. Eessaa isaanii mala? Inuu hin dandeettu, karaa sanuun ba'atu isiin bar. Suuraa biraas keessan maal jedhan malleen Ankabuutiin keessatti Rabbiin? Bal huwa aayaatun bayyinaatun fi suduuri alladhiina uutul ilm. Qur'aanni Rabbiin sirratti buuse aayaata ifa galtuu tahee kun qoma warra ilmii kennamanii mu'mintootaa keessatti haffazamee achi keessa jira jedha Rabbiin. Wamaa yajhadu biaayaatinaa, aayata teenna tana hin moromu bar, illa zaalimuun, warra miidhaa dalagan malee. Rabbitti kafaruudhaan, Rabbitti shirkii godhuudhaan nafsee ufii dura ka miidhan. Wamaa allamnaahu shi'ra wamaa yanbagii lah jedha Rabbiin ammallee. Qur'aanni kun akka isin jettan san bara walaloo miti. Walaloo isin barsiifne nuti. Wamaa yanbagii lahu, ka baratullee miti inni. Xabi'a Nabi Muhammadii miti. Uumaan Rabbi isa uumellee ka akkasiitii miti. Ka isin kana ofirra keettanii walaloo kun shaa'ira isin jettanii. Wanni kan isa barsiifne zikri. Qur'aana isa barsiifne bar. Ifa galaa ka ta'e nama isa xiinxalleef. Qur'aanni kun hoo nama qalbiin isaa jiraattuu taate, qalbiin isaa iftuu taate haa jiraachisuufi. Isatu itti fayyadata. Warra ammoo Rabbi qalbii isaanii dhaamse, warra kaafira, azaabni isaan irratti dhugaa akka ta'uuf. Hujjaan isaan irratti akka dhaabattuuf ragaan Qur'aanni kun bu'ee isaanitti geeffamee itti amanuu didanii homa takka waan himatanii jedhan hin qaban, uzrii wahii hin qaban jedhan Rabbiin. Idan kitaabni kun Rabbiin biraa buufame mubaarak. Maaliif? Akka xiinxallaniif ayata isaa. Warri ammallee ulul uquul akka ittiin yaadataniif. Naba'a gudda, oduu gudda Rabbiin biraa dhufe inni beektaa Qur'aanni kun subhaanahu wa ta'ala. Idan afama Allahu nazzala ahsana alhadiis jedha Rabbiin. Rabbiin buusee jiraa bar Qur'aana kana irra haasawaa gaarii buuse Rabbi Muhammadiin irratti ahsana alhadiis. Kitaaba mutashaabi'an, gariin isaa ka fakkaatu, dhugaa keessatti, tolmana keessatti, wal booharii wal fudhachuu keessatti, kilaafni jidduu dhabamuu keessatti, qisasni isa keessatti bifa bifaan dhufuu keessatti, murtii isaa keessatti, wa'dii baallama mu'mintootaa seene keessatti, waciida dhaaduu yookiin ammootu kajeelchisaa fi sodaachisaa of keessaa qabdu keessatti, sifaata warra dhugaa, sifaata warra dharaa gartee kana mara wayta dubbatan, taqsha'irru minhu juluudu alladhiina yakshawna rabbahum, gartee ni suukanoyti bar jismii warra Rabbiin sodaatanii yoo aayata kana dhagayan, waan Rabbiin dubbate kana yoo dhagayan, waan Rabbiin warra kaafiraatitti dhaadatuun yoo dhagayan, tahdiida isaa erga sanii ammoo qalbiin isaanii gadi laafti, jismiin isaaniillee, qalbiin isaaniillee zikrii Rabbiititti yoo aayata kajeellumaa dhagayan, yoo aayata gammachiisaa dhagayan. Ka akkasii sun bar Qur'aana kanaa bar ka qalbii irratti ta'siira ta'u. Rabbiin abbaa ofii fedhe ka isaan qajeelchu. Nama ammoo Rabbi isa xiqqeesse namni isa qajeelchu hin jiru. Karaa qajeellumaatitti namni isa qajeelchu hin jira, hin jiru. Ayata biraatiin maal jedha ammallee Rabbiin? Inna alladhiina kafaruu bidhikr, jarriin Qur'aana kanatti kafaranii, Qur'aana Rabbiin biraa bu'e kanatti kafaran, guyyaa qiyaamaa addabamuu jiran. Inni kitaaba akkaan jajjaba eeggama. Homa takka namni tokko waa itti seensisuu illee hin danda'u, waa irraa jijjiiruu illee hin danda'u, waa irraa hir'isuu illee hin danda'u. Laa ya'tiihi albaaxilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Dharti wahii duraa duuba irraan itti dhufuu hin dandeettu. Nam tokko irraa waa dhidhifna, irraa waa daballa, itti waa daballa, irraa jijjiirra, olii galjallifna hin danda'u. Tanziil buufamee jira bar, buufamaa bar, min hakiim, ogeessa akkaan ogeessa ta'e Rabbiin biraa buufame. Ka uumama eessa keessa, uumaa isaa keessatti illee akkaan ogeessa ka ta'e. Taqdiira waan bikku keessatti illee Rabbiin akkaan ogeessa ka ta'e. Wa tashrii'i, karaa waan godhee akkaataa namni ittiin jiraatu ka godhuu kana keessatti illee, mahmuudun alaa kulli haal, akka mara irrattuu faarfamaa ka ta'e Rabbiin jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Dan hadha darsiin keenna guddinna Qur'aanni qaburraa dubbachuudha. Aadaaba isaa darsii boruutiin itti geessina yoo Rabbi jedhe, insha Allahu ta'ala. Law anzalnaa, akkuma asiin dura wahyii warra asiin duraatitti wahyii goone, sillee wahyii sitti goonee bar nu bira ubbiraa jedha Rabbiin. Maal achi dura waa beeyta ati? Kitaabban samaawii Rabbi buuse tana rusultoota irra buuse hin beeyta? Iimaanni maal akka ta'e hin beeyta? Hin beeytu. Haa jennuutu nuti Qur'aana kana sirratti buuse ifa gala ka abbaa gabroota ofii irraa Rabbiin abbaa fedhe isaan qajeelchu. Ati bar karaa haqaa, karaa qajeellumaa, karaa diinal islaam irratti nama akeeyta bar, karaan kana irratti deemaa jette. Qad godhee ka irra gadi dhaabu hoo waahid al-ahad, Rabbii tokkocha bicha hidaaya tawfiiqa. Qur'aanni kun tikfamaadha. Lawhal mahfuuziin keessatti tikfamee jira. Sha'niin isaallee ol fuudhama. Saahiba hikmaati. Ayaanni isaa ta akkaan Rabbiin tolche, awaamira isaa waan eemaruuf, waan seeru mara keessattuuyyuu akkaan hakiim muhkam. Qur'aanni Rabbiin biraa bu'e kun basaa'ira bar, agaree bar, yabsiru biha annaas alhaqqa min albaaxil, dharaa fi dhugaa wanni namni addaan baafatuun isa, ka qajeelluma karaa haqaatitti nama qajeelchu isa, rahmata ammallee warra isatti yaqqansaniif isaantu itti fayyadata. Karaa haqaa kanallee warri qabatu isaan akka Rabbiin isaan irraa jaalatee jannata isaan seensisuuf, ibiddarraa akka isaan kolaalchisuuf jechuudha gartee subhaanahu wa ta'aala. Idan aayaanni hin geeffamne hedduutu hafee. Rabbiin nama waan dhagayetti fayyadaturraa Rabbi nu haa taasisu. Darsii keenya ka boruu keessatti itti guunna. Wanni shayin illeen akkatti aayata kana sardii godhanii waan aayata Qur'aanaa bicha irraa dubbattu bifa bifaan fidanii fi ulfinni kabajaan Qur'aana kanaa onnee teenya keessa akka jiraatu, Rabbiin biraa, Rabbii guddaa biraa bu'e jechuu kana akka yaqqansinee qajeelluma isarra barbaannee. Isa keessatti barbaanne, waan inni qajeelcheen qajeelfamnee, waan inni itti nu eemare dalaynee, waan inni irraa nu seere irraa akka seeramnuufi. In kaana min Allah, yoo khayrii taate Rabbi irraayi, faallaa sanii taatu araarama Rabbii kiyya kadha. Wamaa tawfiiqii illaa billaah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa.